Maraachuu isiitis hin Maali fakkaatu. isiitutu hin maraachuu jira. Dhiira namaa jaalattee wanjala wanjala narraa hin Akkanumaa jennuun hin gorsa malee bartuqaa isiin danda'u irraa. Birraan sirraa gadi hin bu'u. Awwaa jettuun si birraan sirraa gadi hin bu'uutiif kabjifaate yoo isin diddeessa. Laa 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 lancoon tanaa. Maali isiitutu hin maraachuu jira. Dhiira namaa jaalattee wanjala wanjala narraa hin Akkanumaa jennuun hin gorsa malee bartuqaa isiin danda'u irraa. Birraan sirraa gadi hin bu'u. Awwaa jettuun si birraan sirraa gadi hin bu'uutiif kabjifaate yoo isin diddeessa. Laa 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 lancoon tanaa. Dhiirti bololtu dhiirti bololummaa maaliif? Isaanis gorsa yoo garte. Anuma raahuu fi xaarra osoo jaartii qabuu yoo arra wahiin jaaladha jee bololummaan na jira malee bulchuu dandeeti miti. Maaliif? Takkittii duraanutu rahaa goosee mana namarraa waliin teessifne. Yoo kan dhugaa rabbii taate. Ee takkittuma Namni sanuu keenya tana ilmaan beekan. kiyya gammachiisee waan isaan fedhan godhuuf hin dandeenye beekadhu. Namni yoo tana godhuu dandahee imaanummaas dhibbarraa dhibba qabaate. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV Subscribe, Share, Like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree hare itti hirmaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursee salaamtanni kiyya ka onnee irraa burqe ka onnee irraa buqqe barari'ee isin bira haa gahuun jedha. Arraan tana Aashaa saahibtittii faaxee nasiiba akkaan ganda takka dhaqeettiin isii harkadhee haasofsiisuu danda'e. Dura isiirraa salaamtaa naa fuudhaadha. Waan isiin jettus kaa waliin laalla saahibtittii isiiti faaxeen irraa Juneedii jaalattee saahibtittii isiiti walitti jaboodha. Mee isiirraa dura salaamtaa naa fuudhaa isiniin jaa hordoftoota kiyya. Salaam salaamadhu hordoftoota irratti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota fi hordoftoota Birraa Ooroo TV. Akkam jirtan nagayaa fayyaadha. Salaamanna fayyaa isin haa dhaqqabu bakka jirtanitti. Eega arraan tana rabbiin anumaa barbaadu jiru sallattuu naa fi faaxeen boombi walii dhufne an biran dhaquu isiin hin adda addaa jirti anilleen waan haqaatiin baasee tanaa jeef duuban deebi'u ka sodaachiftu haa barbaaddattu naatii naa miti arra aashaa harkadhe aashaadhaan yoo nurraa qabuu dandeesse akkuma isiin ka faamii jalaa inumaa gammachuu keessa dahabaas gooteef gartan hadooddee jechuun akkamitti waan hin taane jala ilmoo dhaltee jaartii isaa ta'e ilmoo dhaltee irratti waan akkanaa akkamitti waan jetteeti faaxeen yaaddee waan kana goote arraan tana deebiteeti isiirrattuu wanni kanaa kun argame deebitee faaxee irrattuu jechuudha. Istirii waan mistiriin deemu jirtuun tun harkaa baate. Tanumaafuu wayiin si gaafadha Aashaa teenya. Atii tun Juneeydii fi Aashaa akka wal jaalatan quban qabdu mana faaxee wajji galtan isin saahiba obboleeynatti isin beeyna achitti isin bira dhufuu ture maali ati quban qabdu waan kana. Ani waan takka irraa quban qabu ammas viidiyoo isinuma akkanuma haasoo jiru ka. Ayyee. Isiinis achi kophatti haasoyte atis kophaa haasoyte anumaafuu galuu dideetiin Hayyee. hatta anaa fi diineen dhufee dhufnee akkamii akka kun jennaan Istuma namaatiifuu maarreettee wal finnee aaraaniin biraa kuta torban kana oluu quban qabu. Biraa dhaqu jirtu jechuudha. Torban kana hin Quban qabu waan isin reebtus hin beekne isin jalaan dhaabbanne lama dubbisan. Maal jalaa dhaabbatti inumaa ol Akkuma baatee naa itti hordatu jirti. Maktaba Akkuma keetii itti sani. dhufeetiin si dhabee akkasuma birraa waan akkanaa kana na saaxileetiti yoo nan eegaa kana eegaa waan kana ka birraa waan kana facaasefattu anis waan kana dhugaan godhaa jetteeti waan ni jirti. Duuba ati gaafsan isiinuu akkasi si jala darramtee si gorsitee gammachuu keessa dahaaba sii bittee jechuudha si Haaya. gammachiiftee jechuun nuuf si Bakka yaamtee. kanatti Eh. waanin sii dhaamuun qaba waanin si gaafadhuun qaba. Eh. Isiin tun arraan tana wanni sammuu tiyya na madeessu jiru ni beekta. Mm. Narra wayyaa taateeti narra sammuu qabaattee Mm. ana karaa deebifte. Sa. Sa nama beekutti hin Eh, beeku. eh, eh. Deebitee amma gizee waan akkanaa tana deebitee isiin fakkeenya akka kiyyaa sanirra gizee dheeyxan An na fudhachiifte? Abadan si fudhachiiftu. An tanaan ani akka ati si fudhachiifne niin beekaan. Duuba Haa si tanaan na dhibee baranis mee akkamiin jeette dubbadhatti inumaa calee maan jalaa jee waan hin joowun Laa ati mallee cal hin jeen. Amma ati isii faaxee Bar tana wallallee kunne na amma kaatee moo ittuma deebi. an ta'eetiin beeka akkana jechuun anaat ta'e beeka ati jen beekan jechuu Haa beeka. ee sanuma beekadhu. Akkasi. Ammallee waan irraa muratin itti itti deebi'i yoo qabuu nurraa dandeesse. Qabi Ani akka ittiin adabattee deebi'a. mucaa kana ammas Ani akkam ittiin fuune deebi'a. beekam an tana jala murree jirra hin fuudhu. Sa'aatiin maal Akkam fuudha? fuune Waa Junaidi isiin nama isiin goonee jirra inni asuun jiru Qoy baafate isiin sila addaan baafattee irrumaa dhugaadha. Kan isiin sila akkuma dhibba kiyyaa sani. dhibba dhibbatti irraa dhugaa. Inta akki Isiin danda'e. barte akiida boo dhibbarraa dhibbatti Ani baaru nama waan garaa jiraatiti an sababa isa tuqee isaa waan kana naa hime maana dhoositaa je'eetiin keessaa baase malee himuu kan inni nuu naa hime akkamiin na dhoositaa eega inni nuu si hime duraanuu waan kanaa barbaaddii hime eega inni nuu si hime jettee naa gaddiide naa gaddiide Haasofsiif takkuma achirra Maali beektaa wannummaa haasoftu san. Amma wannummaa ol baatee waan jirtuuf eeguma birraan an duraan numaa gaawaan ni dhaatiti irraa fuudhaa saayibtiti tiyyaa qaba isiin kun jeetiti akkamittii waan akkanaa bira oofa jeetiin deemu jira garuu eega birraan iccitii tiyya tana baasee ol na baase eega magaalaan na dhageessee haasofni kiyya miidiyaarra deeme dhugaan godhaa jetteetiti asii dhiichisaa jirti faaxeen. Dhiichisuun kun garuu isiin baasu. Das hin jiru foozii wajji nyaatte. Foozii wali geeleedhaan Bara- nutis waluma beenaa kan didde. Inni isa agartanii isa Isa illaama barbaadu jira. Hin jiru. Mucaa telefoona isaa guutuu cufateera. Faaxee wal quba baachuu ni malani beekadhu. Garuu mana sii dhaqutti hin jiru dhibbarraa dhibba beekna. Maaliif nama achi goonee jirra. Mana sii dhufaa jira. Nama achi goote Namna- dalagumaaf waan kana ol fuutee deemuu ni jirti. Hattaa ijoollee ollaa Bareenneef kun. hattaa ijoollee tooree sii galtu hundatti himnee jira. Junee jechi dhufnaan nu dawwala dhufuttu hin jiru dhiyoo tan Isii eegaa. mashakkuma dila kanaa yoo dhiiftee abbaa ilmaanii jaartii Kanaa- jaartiif ilmaan as jiranii bar. Quban qabdu ni ati. Quba qabna kan quba qabannaan waan tana fooziinis feetu kun samiirratti faa jirtu namni yoo dhugaan time hin nama saddeet feeti waan kana baasuu hin deebi'e kadhan. Duuba foozii bira deeyitee gaafatte. Gaafadhe fooziis fooziis gaafadhe waan kana an duraan quban qabu obboleeyyinumaaf hin ta'a wajji nyaanneef hin ta'a malee kanaan irra dalagamee numaa hun saddeeneeti akkasittiin saddaqi gaa hin Ani garsiisee ammaan jechuudha. tana tun maqaa kiyyaafis gaarii miti. Eh. Isiin ani beeki isii dhageetiin akka obboleeyyanii geelee daran akka obboleettiitti yallaalee waan naan jettu irraa fudhadhee takkarra lamarra na deebite. Hayyee jeeni itti aakara addaan nafne. Naaf inni Hayyee. gammaddee akkasitti waa hundaa naa gootee Gammachuu- duuba anaaf maa dhaabbachuu didde. Wal gaafa akkasii waa si gootan nutuu irraa gammadeesi nutuu irraa gammade arra saahibni dhugaa akkana akkanatti waan hogguu waa walii fudhatan akkana waa walii bita haalaan haalaan nu gammachiifte gosa nu yaamtee nu afeertee Gammachuu karaa kanatti wal gammachuu gadda amma karaa jijjiirte. gadda nu Ni deemtee tolte maqaa waan isiitiifuu. waan hin tolle an amma guyyuma asiin isin nu yaamtee haflaa si gootu san guyyuma san boodaan dhufee bar dhegahee dubbii tana bara Gaafa mana taatee oolmaan kana jirraa guyyaa sanis agartanii. Akkana akkana jeetiin ammaxaa'ee tokko waan kana qicee mucaan dalagaan dhufu kana faatee yaa ta'ee bar kalee mana isii ollee boo'ititi kalee kana haflaa tokkoof aashaadhaaf nu yaamtee achiirraa jeen haa kalees wajjuma jirra anaafatu hiititi takkanaati kanaati jeen naayim eegaa asii yaane booda waan kana maqaa'ii eeguma as dhufnee si hojjaane booda bargaa asumaa wayii jira akkana akkanaati mucaan dalagaan dhufu asitti maqanii dhabarnaan jee Juneedi akkasii aboo kana taanaan baga naa himte boruun itti beeka siyaasaan keessaa baasa ate waan kana achuman dhaabiin jeen amma qaayin deemeeti fooziyatti illee hime fooziyaanis fooziya akkana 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 jee foozii dhugaa soodde fooziya dhugaa soodde naan jee agaree innis naa himemi akkasittiin isii haasofsiisee keessaa baasee ol darbuu danda'e fooziyaa saba maratti agartu jee maaliif akka dhugaa seetutti akkasitti harkaa baatee jechuun boo inumaa banamtee moo banamtee naasoo bara foozii wal jaalanna duraa wal jaalanna kaas akkas taanaan gaa haadhi dheega inni ni himate maal jettee naa gaddii. Ati akka ahaa osuma inni sin gaafatee Ani waan na waan naan jeen qabu Juneedis waan tan gaafanne eesumaan keessaa baasu deema keessaa baasu. Waa'ee kiyyaa takutta sanirra teessee tanaan raamtuu kanaaf inni faan dirratti. Walitti dhufan isin bar faast dirree yaa Dirratti waa eegana jalaa mul'annaanis jaartii qabaa dhageenyaanis achumatti. Ati bar maasha Allah ammallee sirraa gammadu jirra nama jaalachuu waan jiraati nama jaalachuu Dhiisuunis waan jiraati. Dhiisuun waan jiraati. Garuu akka Murattee faaxee tana jalaa numaa muru agarree waan akka wal faaxee hin taate. garreetiti Ooy. amma ati waan hin siin jiru aasha teenya si jaalanna ati tun si jaalanna ammallee jaarsa namaatii miti kana gayaa an du'aan si godhaaf aasha teenya kana gayaa kasi bulfatu kasin aarsine kasin daarsine Aamin. ka oliin si deemu san siyaa kan nuun jaa Aamin, du'ee, kasiif kanumaa ta'u caalaa tana du'ee. siif tana siif hin godha garuu akkuma isiin haalli gootee si jala Dhiisuu karaa deemtee kiyyaan. waan ni Jalaan gootee si deema. baasiiftetti dhageeffadhu hin jeen akkana maali Jalaan deema nu wajji jechuun haawal kiyyaan ammaan haniin hawwu yoon jedhiin intala gaafa. dhalaa tanatti hin dhaqee wal lolaan jeen irraan fakkaattu isummaan maktaba dhufteen hojii haala oltu saniif beekan garuu mana isii dhufee rabshaa godhuun intala dhalaa dhuftee naan jaa hin irraan fakkaatu garuu gaafa isii dhuftee maktaba kiyya na barbaaddatte naaf beekaaf isii Gosa sachee osoo hin geenyaan ana harka kunnaan namaan itti hama kaa. Akkasi ammallee itti Ammoo deebi ani tanaan ittiin dheesin. deebi'a niin gorsa Gorsi. Takkarra lamarraas namallee hammadee waliin ittiin dhaqa san dinnaan ammoo aalii jiraami. Aalii jira aalii itti jedhu Ittiin maaliif maka wanni maaliif kanaaf hin hin qaanyi baree. Wanni kanaaf hin Isin qaanyi. tiyyaaf akkasii adoottee bar inumaata miidiyaa irraa bar waa xiqqashan wajjin ol baafte. Lafatti faa kafna gootee laal na arrabsitee akkasitti isa obboleettiin Maaltu si naqedha? Maaliif akkamitti waa'ee seetii Waa waa'ee teetii eeywaa sa. Eha akkamitti gurbaa kana jala deemtaa itti hafna goote dhugaa isiiti dubbiin isiin jettu na dhufte jeetu waan harka irraa fudhadhe. Ati ilmoo namaati maasha Allah. If Duuba gartee isiinoo? gartees waan saahibummaatti isiitis taqabbaltee fateeti. Isiin har'a saahibummaa ta'e tana yoo didde kaanii laallaa'u yoo nurraa qabuu dandeesse. Niilla. Jaarsa namaa kana ilaa dhaabbadhu jiin mashaakilli bareedaa miti. Si allattuu isii heerumtuus hin jirtu hordoftoota maal ni beektaa? Juneeydi Waan hin tolle namni ma haa deeggaru hin jiru ilmaan kana. gurguddaa kana qaba Juneeydi ilmaan sanirratti ta biraa fiduu rakkina. Tanaafuu nuti jalee dalagaa qabna. Saahibtittii sii haa dhageessu taate Aashattis himnee jirra. Abshir. Aasha ati ammallee tanaa jettee aartee hin fagaatin. Nama kanatti dhiyaatanii waa keessaa buusa yoo asiin irraa fagaatte siitu itti dhiyaata duraanii eenyu itti dhiyaatee namni dhalaa nuuf irraa waan ni godhu waan kana irraa gabbuusa. Atummaan Anumatti dhiyaate siinuu na biran kuttuu abdiin irraa qaba. ammaan dawwaliif booda. dawwaliifis dhaqi waan Niin kana dhaqaa akka isiin qaamumaan keessaa bira dhaqaa'u. Ammaas an waan ati gaafatte kana ammaas deebi'eetiin asin dhiisu ammaas si yaammadhee bikka ati jirtu si dhufee siin haasofsiisa akkam gootee maal gootee kanaas sumaan haasofsiisa. Aashaa teenya rabbi si cinaa haa dhaabbatu rabbi nam cinaa dhaabbata rabbi Amiin. akka ati laaffisa si ati laaffatteefitti isiillee si haa laaffisu. Nuti isii samtuu siin feenu obboleettii teenya. Amma tanin siin jedhu anis dhaqee waa hundaa hatta viidiyoo wajjin haasofneetu si agarsiisuu ni danda'a. Hayyee. Kana keessatti akka isiin teene ati irraa xiqqoo suute jiila waan jiiniin. An bar ol baatee na arrabsite ol baatee waan feeteef yogguu kanaan baranis bakka qabar. Dhiisi ati isiin dhalaadhaami. Waa isin jedhin isinirraa isin bareeddu isii sittiin hima. Beeki asirra waa waliin jechuun tun kalaxa wal loluu. Bara amma viidiyoo Tamam. gadiif takka irra waan na jette beektaa? Mana kee dhufeetiin maktaba kee na jalaa baafattee hulaa boodaatiin. Dhaggeeffadhe sitti hambisutti hin jirtu ati obsi. Hulaa boodaatiin Ati laafattee. obsi. Ani isii maarraa hin jalaa baafadha maal beektaa? Yoo arra silaa badiin qabaannee an waan hin taane irra kaaye niin baafadha faradaan irra kaaye waan dhugaati. Karaa mootummaatiin dhuftus abbaa feete fidduus shiftaa isiin deddeemtuunis firraa hin dhorka. San dhuguma isii wajjin waliin qixxaatee. Maal ni beektaa? Akkana jettee na maraa na arrabsaa jirti jechuudha. Maal isin qe'ee na jaalataa jettee. Ani obboleettii tiyya biraan dhaquu ture. Tanumaafuu isiin amma akkana lolu jirti jechuudha waan ni faatee hogguu isiin loltu kanaan anis ol ba'ee lolaa jechuudha waan feete fidi jeeni. Duuba gisee wal dorgommii achuma gubbaa waliin baatan kun hin bareeddu mee obsa lafattiin isin gatteessise takka isin nama isin Khalaas gidduu fidee an haasawaa. amma Aasha bagama rabbi irraa asuu na fide mana amma kana Eh, baga rabbiin dhufne. asitti ol nu garsiise haajaa fi dhufe si jechan dhufnani siin Ani barbaadu jira saajjumaa sittiin fi dhufaafis dhufee keessaa hin qaba beekta duraanuu Rabbiin si garsiise ammas akkumaan amma siyaasattiin akkam gooteedhaas Niin si gaafadha. dawwalee fi Daruuri jalaan deema lakki akka dhufee isin si walafaan gaafachuu ta'a. seentan hin fedhu ani. Maal beektaa Niin gaafadha. dandeenyaan saahibtittii ta'e ni jaalanna mallee badii tanarraa dhaabbu nuti amma isiin hammeenya fudhatti waan kana baasu garuu fakkeenya haa ta'utuufi namaafuu namnummaan fedhee ka jaarsa namaa jala deemu. Aadiidha jaarsa jaartii hin qabne jaarsa jaartii hin qabne yoo jala deemmatan aadii dhalaanis jaarsa jaartii qabu tana jala deemtu dhiirtinis nama Dhiirti noo tan isa dhiirti tuna dhala mee isii qofan jijjina. an bar Inni noo dhiirarraa isaa inni noo. an dhiirumarraa isaa majuneeti sirraa naasoo jira Inni inni noo. jaartii mana kaayee akkami Hayi. namnummaan yoo fuudhu fedhe jaartii duraa bikkatti godhee hogguu jaar Takkaa isa laal itti godhee mana namnummaan bareedaa keessa kaayee ilmaan isaa gatteessisee tasgabbeessee irraa jireenyaaf Dhuga. nama haa fuudhu. Rabbi afur fakkate akkaataatti afur fakkate dee qabaa beekadhu afur fuudhuun tun haraami kara takkattiis yoo dandeettii ittiin qabaanne Yoo ija takka yoo ija takkaan laaluu hin dandeenye ilmi namaa na gaafadhuutiti abadan nama ija takkatti hin laalu. Hin jirtu. Maaliif ati immoo lamisaala rabbi ittiin godhini abbaa nama jaartii qabdu yoo heerumte hiji takkaa si jabeessa takkaa taan jabeessaa beekadhu haalaxa seene rasuulli keenya dhagaye rasuulli keenya alayhi salaami imaana qaba wal qixa laaluu danda'a takka waliin caalchisu jechuudha maaliif Wahuma hanga tanaa kan nu kannaafi walqixatti jaalalaas dhibbarraa dhibba walqixa laalaa jechuudha. Rabbiin nama akkasii nama imaana qabu irratti waan ni godhe malee Waajiba godhe. infiifuu mana namaarraa namni nama hin baasin. Afran maqaa san bakka itti godham namni ala if gadi hin baasu. Tanaa bara akkamatti naguma bololummaa bololummaa sun dhiirtiin bololtu dhiirtii bololummaa maaliif Isaanis gorsi yoo garte. anumarraa hufiin xaarraa osoo jaartii qabuu yoo arra wahiin jaaladha jee bololummaan na jira malee bulchuu dandeeti miti maaliif takkittii duraanutu rahaa godhsee mana namaarraa godhin teessifne yoo ka dhugaa rabbii taatu ee takkittuma Namni sanuu keenya tana ilmaan beekan. kiyya gammachiisee waan isaan fedhan godhuuf hin dandeenye beekadhu namni yoo tana godhuu dandahee imaanummaas dhibbarraa dhibba qabaatee ani waan kana walqixa deemuu hin deemne Teessisee waa hunda godhee fi murtaha yoo ta'an sa maali lamaa fi Akkasii sadii yoo fuudhan maqaa haa takka fuudhanii. ni geessi jaartiin nama takkuma ta dhiiraati. Takkuma jaarti ilmi namaa ka yaadu jaarti Maqaadhaaf takkuma tole. shari'aadha afur jaan eega deeman ni Bara. haasofnaa ni jenna jenna. Maalli beekta ammaa tun akkini beekta bar. akka waan gartaa namni itti faarsu akkatti dhiirti immaa asii tun faan akkasii fudhate akka dhiirummaa qabajaaniini jaartii nama waliin bulchu jira Bar lama sadii qabaa. qabaa afur amma waan akkanaa kanaa ta'e Lameen bara. san bar beeka takka takka bulti daleeti takka rawwaate gizee walitti dhufan kafee bar. Kaaf jaafara waan jira geessee Gaafa jaartii takkaa waan dhabde waan qabdu dhiira dhageeffadha. Gaafa jaartii takkaa waan dhabde waan qabdu gaafa lama yaa'ii manaan dhabdu gaafa sadii baarreen rushiin qabdu gaafa afurii qalbiin fayyaan qabdu gaafa shanii takka nikaan qabdu jee dhiirtii asii kudhaniif yaatan nurraa gad dhaabbadha obboleen kiyya kudhaniif yaati dhiirtii asii maaliif takkittii san dura akka akkatti godha gaafa isii san teessiftanii mana namaarraa gad teessiftan ifiifuu mana namaan laffaa olti beekadhu olaan tura as keessatti Laffaatee bara fuura akka heera rabbiittis Biyya namaa jirraa waliin kaanee daleenne malee jaartii wajjin jaartiin hojii kaatee ala deemte malee akka hin rabbiitti dhalaatutu dhalaan mana teessee mana keessa akka gaangee seenda'u ati alarraa cabsitee beestee fiddee jaartii tee jiraafachuudha. Akkas. Rabbi kas jaalata. Tamaam. Dhalaan dalaguunuu dhoorka dura. Haraami Dura tanuu mana namaarraa gadi hin teessifnee hita biraa barbaaddanii ija dhiibina. Arraan tana waan akkana rabbe boo annaa hojjee sanarraa na seenaa na cafaqaa. Waan akkanaa hojjaati. Rabbi karaa san sin Ee baase. rabbi naas hin baasini. Anallee rabbi nan baase. Atillee rabbi ati an bar sii kadhee bar an jaarsuma jaartii qabu rabbi sirraa eegu. Hafsi godhuu deema kaa taanuu bikka hin goone. Hafsi godhu ta ilma ee si cinceessuu deema si banjarsiisuu deema. Ittiin heerumin kakkasii hin tanii si laal. Aarti jaarkirraa fudhadheetti jira. Laal. Isaanuu na beekan. Miskiin akka keetii Amiin. waan maallaqaa hin qabaatin Hin qabaatin namuma maaliin diin rabbii wajjin ee wajjin dhufaasan. laal imaana Namaaf fida. namni kun hogguu tokkorraas Namni nama wayya. maallaqa bar maaliin nama hin fidu. Nama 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 namaa maallaqa fida fida. namaa fida tanumaafuu antaniin sii kadhuma miskiina dhugaan dalagatee galu kaslaana rafaa oluu miti La, Ka- karaa laal hin dhaqqabnu. ka dalagatee nagayaan galu Eh. ka hogguu dhufe habiibtiitii aashaa isiin jiru Ani sabiibi hiyya abaluu abaluu jettee akkasitti yaamsan akkasii sii haa kannu malee kanuma akkanatti naguma Akka ofirraa takka mana itiifuu kaa'ee. huccuu ofirraa hin jijjiirin ijoollee isaatu huccuu irraa jijjiiree hin wallahi. gammachiisin dhalaa arkinaan ija ija jaalala jaalala ijaa janiin namni kasii nama hin bulfatu jaalala ijaa tanaas akkuma jaalata har'a akkuma tana jaalatti amma akka tafaami sana amma eh, Takka tabiraatis yoo tana booda xiqqasha fuullee wayyaa dhuftes eh, bari inni laale. laali beekamaadha Kutee. Kutee gala jala jalaa qabuu hin danda'a jalaa qabuu hin danda'a. Qalbiin ta mana hirtu sana kuttee barqaamni Imaana hin qabu kaa maal akkana maal jaaniin maal hooliyaa maaliif waan itti taate amala dhiisuu hin danda'u qabatee jira waan akkanaa dhiirti kanaatis dhiira kanaatis waan akkaraarraa niin gorsa. If dura takkittii manaa qabdan jebeeffadhaa habiibtii tiyya ja'aatitii dura isii sanuu dalagaa irraa teessaa itti ballisaa san booda yoo imaana qabaattan taniin silaa ammaas akkama fuudhamti yoo imaana waliin jiraachisachuu ija takkaan laaluu ka dandeettii qabaatan taate fuudhaatti seenaa aadi rabbii isinii faqqade garuu takkittiin duraatuu isinirraa haf talamadaa irra deebisanii hafii hafii gubbaan hafii ida'uu hafii lafuma waliin dha'u bar maaliif jaatan baay'isuudha immoo inni kun beektaa akkanaati aashaa teenya wanni niin sii dhaamu wanni niin kaa rabbii nu si garsiise mana amma dhufeetiin si arke wanni niin sii dhaamu faaxee qabuu ni dandeessaa nurraa qabi haqatti himi yoo qabamuu baattees nuti juneeydin arkattu tana dhibbarraa dhibbatti habeetu yookiin isii wajji gaafarraa diruma kaannee isii wajji wal loluudha maal asirra baatee waan naaf dadduuf hin qabdu firraa hin dhorkaan. Ni dhorkitaate dhiiraaf. Maal beektaa arraan tana mana isiitti waan isiin haasoftu kan hin dhagaa mana isiitti dhufee hin barbaadadhu intala dhalaa maal dhufte naan jedhan malee natti haa dhuftu akkaan isii godhu bikka fedhetti wal agarru haala hila dubbattu maal beektaa if kabajjee deemu qabdi isiin dhibba jaarsa namaati wanni kun haqa namaa haqa namaa jala deemuun faaxe wayiin dhaabaaf dhaabu faaxe haqa namaa jala deemuun birraa oorotii biratti wan jala taa'e eeba if dhage na dhageeffatteera ilaal ilaaltii bar wal garnaan jetteera waan si buusu ta'a jettee komantii naa qabdi. Arraafanumatti. Kanaafuu ati waan ati waan jettus waan jettuun dhaqii akka geenee teetii isiin akkasitti si lallaffaatee si qabde An waan atillee hin qabamuu dheessin danda'u aaraa irraan dheessite sana naan yoo ta'e. isiin naan qabamne taa'e tuffuma tiyya qabdii uummi duuba. Kun beekama yoo qabu baatte akka isiin itti qabamtu goona. Mucaas akka ifiin feene gooneetitti agarsiisnee isii tana maraachinaa'u yoo akkas taate. Laa maraachuu isiitis hin Maali isiitutu if maraachu jira dhiiramaa jaallattee wanjala wanjala narraa hin Akka namaa jinuun hin gorsa malee bartuqaa isiin danda'u irraa. Birraan sirraa gadi hin bu'u waan jettuun si birraan sirraa gadi hin bu'uutitiif kabjifaate yoo isin diddeessa. Laa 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 lancoon tanaaf kanaaf guddaa Takkanaati obboleeyyan kiyya kunoo har'a aashaa qabadhee isin dhiyeessee jira waan isin jettus deebi'ee isiniif hin gaafadha isii inshaallah waan foozii tana fooziin tun nama akka fatiyaa miskiina bahariitutu ililliidhaa fi baharii waan kana karaa nu baasee dhalaan hundi utaaltee haada murtee ta duraan dhokattee taa'u jirtu hundi fincila As baate. gaanguma kaa haada kutteetuma burraatti wanta keessa nu taate dhalaan karaanis nu cufame dubra keenyaas nurraa gad dhaabbadhaan isiniin jaasuma dhiirtiin ijoolleen yaani dubri jaarsi jaarsa hin qabne ijoollee xiqqoo dila dubrinis nama jaarsa hin qabne barbaaddadha malee nama jaartii hin qabne ka jaarsa qabu jalaa hafaan isiniin jaa angara kiyyaatiin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiirraa illee salaamtaa fuudhaadha hanga viidiyoo biraa tana gayaa mucaa kanaas agarree juneediyaas walitti dachaanutti Arraan tan akkuma tasaatti wal agarree na haasofsiise kunoo miidiyaa durallee na kaa'ee sababuma faaxumaatti anis beeka keessaan asitti irratti ol hin baasini malee keessaan ittumaan dubbachuu jira. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu mee waan naan jettu walumaan agaruu teenya inshaallah. Naaf jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageen nu jiraadha hordoftoota keenya isin jaaladhu nira nageen nu jiraadha yaada gaarii isin raa'eena isiidhaas gorsaa. Gorsi yoo kun kan nama qajeelchu taate baay'ee baay'een isiniin ja'a hanga viidiyoo biraatu. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV. Subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree hare itti hirmaadhaa.